عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أي أبا هريرة راودي فمي قال يشوني جابي هريراني. قيل يا رسول الله. نجام يا رسول الله يا إرجما ربي. أي الصدقة أفضل؟ صدقة رامي تميتي ترجالا يا ميرغابة ميرغماني. أي الصدقة يشون صدقة راتميتو أفضل يشون الرجالا جامعتي غافة ميجودا. قال جهد المقل. قال يشون جرغمان جهد المقل جيشون. أبو تتابچو نما واتي كو قبوتي جيجودا. أرجما نما واتي كو قبوتي تكو قبوسن الراقة خنة جيا. دوران أمو مال جالا دارخين جنة دبرتن مدورة جيجودا. خير الصدقة رجالا صدقة ما كان على دارخين وان قبين الراتيتي تشالا جيجودا. حديث سني في الماضي خنا جدو مي كم ولت ارتني ولت ايش دندنيا جود المكل نماتي والغباجا نمل الفكينيا نمتي نما قوم قورت اوبسو دندو يوته نما بيلرت اوبسو دندو يوته جود المكل يجو دغارا وركبابا في سنفايو تكسي نممو خنرت اوبسن كم يوني في ما كان انزاري غنن جچودا Buluugal Maraam guutuu isaa chaanaalii Arkan MJ irraa argattanii Subscribe godhaa. Malee duruma gartee qabeenyaan baanu jechuudha. Namni lubbuun isaa duruma qabdu xixiqqishee qabu sanirraa yoo kennate irra gaariidhaa fi wabdaa jechuun eegalee hoggaa kennitu biman ta'uuluun nama kennuun itti kennuun sirra dirqamaatiin eegali je. Biman ta'uulu jechuun nama nafakaan isaa sirra deebituun eegalii nama masruufni isaa sirra dirqamaatii. أخرجه أحمد وأبو داود. حديث أحمد في داود باسه. وصححه ابن خزيمة. ابن خزيمة حديث غنام كل رجال. ابن حبان والحاكم. ابن حبان في حاكم كل رجانين. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي هريرة راودي فمير كما ربي رجع. تصدقوا يشون كنا داجي جان إرجمان. قال رجل. أبو قربان توكوني جان كانوا متوقع إرجمان أكنجو. فقال يشون جي رجل قربان توكوني جي. يا رسول الله. يا إرجما ربي. عندي دينار. أبو عندي دينار جيشون دينار توكون كبا كمين قد آجي قافت يشورا. أكما نوم فكين عندي دينار. Birrii takkaan qabaamee san eenyuttiin kennata jee godhi gamma. Silaa diinaara jechuun abaduu maallaqa callaa odoon ta'in maallaqa guddaa tokko jechuudha. Akkamma qarshii 10 silaa nuti jennu kana mee diinaara tokkoon qaba akkamiin godhaa jee gaafate. Tasaddaq bihi alaa nafsika jechuun san lubbuma teetirra kennatu jeen ergamaan. Indii aakharu jechuun ammaas diinaara biraatiin qabammaasi. Alaa waladika jechuun ilma keetirra kennatu jeen ergamaan jechuudha. Ilma keetiitu sitti aanaati dura ilma keetii kennatu eega teetii lubbuu teetirra baaftee booda. Indii aakharu jechuun ammaas diinaara براتين قبا. قال تصدق به على زوجتك. على زوجتك يجون آدم نكيتي ركنتو جئين جيشورا. تدفر رئيسي تجرا جيشون ديمم مغا. قال عندي آخر. عندي آخر يجون دينار براتين قبا ماسي كمين قرا. قال تصدق به على خادمك. على خادمك يجون ارغو خيتي ركنتو سراتا نياتي يوخي قبرش خيتي ربابا دو جيني. قال عندي آخر. دينار براتين قبا ما سو كمين قرا جين. قال أنت أبصر بي. أنت أبصر بي وليسيت بيخ. أبصر جيشون أعلم جيشونا. أنت أعلم بي وليك قوتو سي بيخ جين ما إرقماني. نما سنتي آنو أكسمت ديم جيشونا. أكما نمني آنو نتخني تا جيشوف ديم جيشوم مغا. أترى خافني دوبر ما هذا في أبا ودوبا. هذا في أبا واتي تندبن ما يتي ما لا قونوري. بر الوالدين جامع بكبيرات آداب تولتو دلقودا جاجچودا. أما تيس علمو دا في آدمنا علمو دور زبرتيتي آدمنا تيان سيچمگا. آد علمو سنيتا في آد براتا أمة الدنبافني میں رواية كنا دباجر تلالا ديمي. رواه أبو داود والنسائي. حديث أبا داود بن نسائي تقباته. ابن حبان في حاكم حديث غنام كل رجال. أيوة. جرى كان يشوف ديمما. دورا لبو تيتر ربابتا. إيغانا علم خيتي إيغانا آدمنا خيتي تي. إيغانا چبو دماتي تي قبر چخي خمنا خيتا تقدم جيشودا. منو مخيتا قباتا ملي. Alarraa olin eegaltuu jechuuf deeme jechuun walumaa galattuugaa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: Ayyo Aishaarraa odeeffamee ni jette. قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي ni jedhe. إذا أنفقت المرأة إذا أنفقت المرأة jechuun haati manaa hoggaa kennite. من طعام بيتها. من طعام بيتها jechuun midhaan mana siidhaarraa fuutee hoggaa sadaqaa kennite je. غير مفسدة. غير مفسدة jechuun tan balleessin haala taateen jechuudha. غير مفسدة jechuun tan balleessine. Qixuma silaa namni qabeenya fi kannatu akka kennate jechuudha. Qabeenya abbaa manaa akka jirutti gannayteen fixinii غير مفسدة jechuun tan balleessine haala taateen. كان لها أجرها بما Isiidhaaf taanaa jiru jechuun sawaabni isiidhaa بما أنفقت. أنفقت jechuun waan kenniteef jecha isiin sawaaba qabdii jeemmagaa. Waan kenniteef jecha sawaaba qabdi. ولزوجها أجره. ولزوجها abbaa mana siidhaatiif sawaabni taataadhaafi. بما اكتسب. بما اكتسب jechuun waan hojjateef jecha inni waan itti lafa'ee hojjateef jecha inni ni sawaaba qaba. Isiin ammoo itti lafaateen hojjannee kennachuma san jecha sawaaba qabdi jemmagaa. وللخازن مثل ذلك. وللخادم jechuun ammaa khaadimaafis مثل ذلك fakkaatuma kanaati jechuudha. Khaadima jechuun ergoo warra manaa. Ergoo warra manaatis yooniif ka'ee miskiinaa kenne inninis kennuma sanii jecha sawaaba qaba jechuudha. Warri manaatis qabeenyi waan kataanii ta'eef jecha sawaaba qabanii jechuuf deeman magaa. لا ينقص بعضه. لا ينقص jechuun hin hir'isu gariin isaanii. من أجر بعض شيئا. من أجر بعض jechuun sawaaba gariirraa shay'an waa takkallee wal duraan hir'isanii jeemma. Jari lachuutu khaadimni sawaaba abbaa manaarraa waa takka hin hir'isu. Sawaaba haadha manaarraa waa takkallee hin hir'isu jechuuf deema gaamma. Izniin barbaachisu khaadimni. Izinii ni barbaachisa. Jaartiin izinii ni barbaachisa. Walumaa galattu hadiisa amma jaartiin hayyama jaarsaatiin malee waa takkallee kennuu hin qabdu kajuu jira jechuudha hadiisni. Saniifuu maalire izinii isaatiin yoo kennite baanaa jechuudha. غير مفسدة jemmu asitti kan balleessine haala taateenii je. Kan amma izinii malee kennuu hin qabdu jennu sun yoo ta balleessitu san taatee jaan gariin. Walumaa galattu immoo nuti maal jenneen yoo hayyama abbaa manaatiin yoo kennite baanaa jechuudha. Maamuulun jaa kunoo kunula. Waazaa kuni maamuulun ni qubsiifama jaartiin kennuun kuni على إذن الزوج laa jechuun abbaan manaa isii duraan hayyama godhu بذلك jechuun kennuu san صريحا أو دلالة jechuun magaa. Yoo haala isaarraa beekee yoo nan kenne humaan ji'uu jechuu yoo beekte humaatii miti jechuudha. كما جرت العادة jechuun akka aadaan gandaa deemtetti بإنفاق الشيء اليسير من مال الزوج من غير سابق إذن منه فكأنه مأذون فيه waan xixiqqoo hayyama abbaa manaatiin malee kennuu ni dandeessi jechuuf deema. وللخازن خازن jechuun nama khazinaa ta'ee eegu jechuudha warra. خازن hoggaa inni immaa مأخوذ من الخزنة nama eeysa goote jechuun mankuusa bakka midhaan itti kuufamu yookiin bakka bunni itti kuufamutti nama godhame jechuudha. Gamanaan deebi'ee inni indirectly kaadime jechuudha kunis. Isumaati sarraatanyaa jechuudha. Zakaa waajibaa warra zaahira hadiisaa yoo ilaalte ni danda'amaa jechuu kenna. Ulamaa'onni immoo maal jedhan? Zakaa dirqamaa takka fuutee nama silaa masruufa isaa masruufni isaa sirra jirutti kennuu hin qabdu hin dandeessu jedhan. Hadiisa Ma'an ibnu Yaziid ilaalte immoo hadiisni Ma'an ibnu Yaziid maal jechuu kenna? Gurbaan isaa sadaqaa bakka inni baasee kaayee dhaqee nama biraarraa fudhatee nyaate. Ergamaa Rabbii bira ol geessanii atis waan kennateef sawaaba qabdaa atis ammoo deemtee fudhachuu mirga qabdaa humaan qabduu je'een jechuun ergamaan. Ilma isaa silaa amma inni suni saniifuu sadaqaan namumaa masruufni isaa sirra dirqamaattis ni baatii jechuu kennaa. Ulamaa'onni immoo nama sadaqaa waajibaan baanu sadaqaa sunnaa baanaa jedhan san. Yoo ifii kasabatte haati manaa yoo ifii deemtee ka hojjette taate hayyama abbaa manaa gaafachuu qabdi. Hojjetuma sanuu hayyama abbaa manaatiin hojjette malee hin hojjettu. Ifiniif hojjechuudhaa dhiisi soomanaa'u soomana fardii yoo taate malee soomana sunnaa hayyama isaatiin malee soomanuu hin qabdu sun jaabar. Akkasimi hayyama isaatiin deemtee hojjatte taanaan kennachuu keessatti ammaasis haalli siidhaa laalamuu qabaa jemmaas. Dubartoonni tun ka qabeenyuma kanaa irraan kaayatanii jira. Yoo abbummaan fedhe dhufee gaafate wooma qabdu hunda ta kennitu jira. Hangatti dhaabbattu hin beektu jechuudha. Saniifuu haalli siidhaa qoratamee geyra mufsidati wannummaan juufu kan balleessine jala amma innummaanu. Saniifuu isiin mufsidaa san ta'uu hin qabdu jechuudha. Walaa tu'tu sufaa amwaalakum jee Rabbiin warra humaan beekne sanitti qabeenya keessan hin kenninaa jee. Ijoolleen ta'ee dubartoota jechuuf deema yeroo sanii yoo ta balleessu taate qabeenyuma sanuu irraa qabuu barbaachisa. Yoo tan balleessine taate immoo waan xiqqoo xiqqoo kennachuu ni dandeessi hayyamaan malettiisi jemma. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد الخدري راودي فمي قال يجون أبي سعيد. جاءت زينب. جاءت يجون دفت زينب يجون زينب إن سلت جامت تكن دفت. امرأة بن مسعود. امرأة بن مسعود يجون جارتي عبد الله مسعود تين دفت ايسين. فقالت يا رسول الله. فقالت يجون جت يا إرجما ربي. إنك أمرت اليوم بالصدقة. آتي أران تنا ججي ترت بالصدقة يجون صدقة جودة وججي. وكان عندي حلي وكان عندي نبيل نجرا ولي له فايخية تكون نبيل جرا جي جانغا. akkana jettee gaafa silaama huliyyii jechuun geexaa geexiidhaan morma kaayatu hagurraatii fi harkaa kanaatiitu na bira jira. أردت أن أتصدق به. إذا كان صدقة برباد. فزعم ابن مسعود. عبد الله مسعود أبا من خيانا أنجي. أنه وولده. أنه جتون ثم في ولده جتون المساتي. أحق من تصدقت به. أحق من تصدقت به عليه جتون الرجال أنا ما نرسل. به عليهم. أحق من أتصدق به جاكمنا. أحق من أتصدق به عليهم جتون. Irra caalaadhaan namaan irra kennadhuuti naan jee jechuudha. Namni jalqabaatitti kennachuu qabdu anaa fi ilmaan kiyya kanaa naan jee jechuudha. Abdallaa Masuud harka qalleeyyii waan ta'eef saniifuu qabeenyan qabu isiidhaatii turra qaba jechuudha lamma. Saniifuu faaya kana duuba meeqamiin godhaa jettee gaafatte jechuudha. Abdalla nama biraa kennuun hin barbaachisu. Anumaa fi ijoollee teetitti kennatu naan je'ee meeqamiin godha jette jaan. وقال النبي صلى الله عليه وسلم جتون إرجما ربي نجيروتن. صدق ابن مسعود. عبد الله مسعود دغبانا. زوجك وولدك. زوجك يجون أبا منا كيتي في ولدك يجون المان كيتي تو. أحق من تصدقت به. عليهم يجون الرجال نماتي كبين كيتن الرصدقة توتي جيد جتودا. أحق من تصدقت جتون الرجال نما صدقة توتي عليهم جتون إسان الرتي جتودا. Kanaafuu jalqaba haati manaa edaa qabeenya qabaate abbaa manaattis ni baaftii jechuudha. Rabbitti nutti wal jijjiirin gaa'ii yoo dubbii wal jijjiiramte jechuudha. Haati manaatis abbaa manaarra kennachuu ni dandeessi, ilmaan irrattis kennachuu ni dandeessi. Haala gabba'uun qabduu jechuudha jalqaba eenyu manuma isii keessa kennachuu qabdii jechuun deema gaama. أيوة. أها. أنا مال الرجاء تيجي جرا على يوم مثلا الرواية ودو منا كيتا نمني كل ده مجرو ودو منا كيتا ميلا لفدي منو أتفوته قبل على بعض سرني مثله مال غرو بعمله صدقان بكر رأي قلت منا كيتا خاتي جت موني جرمو. مسكين أنك تنون كم نسان رابطة شنو ينداي؟ يوري منا كم تبودتمو. ورُمّا منا تو مسكينة تهوري كم قوت. أكما قربان ديو فالمي قلبته سانكا. هودو تيدم في الرا كفارة كنجنان. آلا أفكار من ناجي قابته. Nama nurra dhabaattiin kenna moo nama akkamittiin kenna maa beeyna laabatee waan haara lamaan madiinaa jidduu hin jiru aalu beeyti namnummaa mana gadhaabe tokko afkaru minnaa namni nurra dhabaadha inumaa hin jiru jee yoo akkas taate kam gootaree zakaa dirqamaa yoo taate zakaan dirqamaa mana keessa ba'uun qabu jaanii ulamaa'onni sanumaa immoo yoo haati manaa silaa masruufni silaa eenyurra jira isarra jiraami. Qabeenya qabaataniitu zakaa baasu jiranii bara. Saniifuu wajji dalagataniitu zakaa baasu jiranii. Zakaa isii wanni fudhattuuf hin jirtu. Sadaqaan nuti baannu sadaqaa sunnaadhaati ta mana keessa ol deebuu qabdu ta jennu sun jechuudha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Abdallaa Umar irraa odeeffameen jee wal irra baafachuu dirqamnummaan sunu yoo tokko irra qabaate kun kan qabne kana quba qabaachuudha malee nama alatti gadi hin deemu sirrii miti jechuudha. Wannummaan akka taateef sadaqaa sunnaa ubbaa taatu, sadaqaan sunnaadhaa wanni isin irraa kennamtu waan guddoo fa'a miti. Imma fakkeenyaaf qamisuma kee kana fa'a kennachuu barbaadde, maati qabeenya biraan qabdu, ammoo mana keessaa ijoolleen tee qullaa deemu jirti. Kan amma ala kennachuurra maal goota? Duuba gara galteetuma ijoolluma teetirra kennatta malee ala gabbaasuu hin qabdu jechuudha. Qabeenyi ala gabba'u maal ta'uu qaba? Dura warri mana keessaa kuni itti haajamuurraa wayyaa ta'uu qaba jechuudha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Abdallah Umar irraa odeeffame qaala jechuun ni Abdallah Umar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaa Rabbii ni jedhe. لا يزال الرجل. لا يزال الرجل jechuun gurbaan hin deemu. يسأل الناس. Yayyee nama kadhachuurraa hin deemu jan gurbaan. حتى يأتي يوم القيامة. Hanga dhufutti, يوم القيامة, guyyaa qiyaamaa hanga dhufutti kadhachuurraa hin deemu. وليس في وجهه. وليس jechuun haalan jirreen, في وجهه fuulasaa keeysatti. مضغة لحم. مضغة wayit مزعة لحم jechuudha. Saytan maal jaboo? مضغة ja مزعة jaboo مضغة takkumaa sun dhageenyu bara wanni ajaa'ibana taatee. مزعة لحم jechuun kutaan foonii jechuun مضغة jechuu fi lachuutuu ni qaraama baduu lachuutuu ni deema. مضغة لحم jechuun kutaan foonii haala fuulasaa keessan jirren jechuudha. قطعة jechuun walumaa galattu jari lachuutu قطعة لحم jechuun kutaan foonii haala fuulasaa keessan jirren jechuudha. متفق عليه. Fuulli isaa lafee jechuun mala sadaqaan maal jan duraanuu fuula hammaatteeti garaa toltee jedhan jechuudha. Fuula akkitti hammaatte maqadhaan foon fuulaa sirraa dhuma waa takka illee bishaan fuulaan qabdu jechuudha. Namnummaan waa kadhatu oguma hundaa ume ilaali yeroo hunda kadhaa heddummeessinaa namni sun akkuma tokko jira. Kasimi? Ayyaa Rabbi kadhatu hin baasin boo. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال. Abbaa Hureyraa irraa odeeffame qaala jechuun ni Abi Hureyraan. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii ni jedhe. من سأل الناس. من سأل الناس jechuun namni nama kadhate, أموال الناس jechuun qabeenya namaa. أموالهم تكفر. أموالهم jechuun qabeenya isaanii namni nama kadhate. فإنما يسأل جمرا. فإنما يسأل jechuun kan inni kadhatu jiru جمرا jechuun cilee ibiddaa kadhatu jira jechuudha. Kamala جمرا jechuun kamala yookiinis cilee ibidda qabdu kadhachuu jira namni sun yaa. Barbada ibiddaa kadhachuu jira jechuun magaa. فليستقل أو فليستقل jechuun haa xiqqeeffatuuf irraa jemma. أو فليستقل jechuun haa xiqqeeffatu kadhaasan yookiin barbada san haafirraa xiqqeessuu jee jechuudha. وليستكثر jechuun yookiin haa heddummeeffatu jee. Isumaatu itti miidhamaa, fedhu haa heddummeeffatu, fedhu haafirraa xiqqeessuu jee jechuudha. رواه مسلم. Eh? تكثرا jechuun heddummeeffachuudhaaf namni kadhatu jechuu deema magaa. من سأل أموال الناس jechuun namni kadhate qabeenya nama. Ayya أموالهم jechuun qabeenya isaanii تكثرا jechuun. Asirratti من يسأل الناس jaa garaagarummaa ni qaba. من يسأل الناس jechuun namni nama kadhate, أموالهم jechuun qabeenya isaanii, تكثرا jechuun heddummeeffachuudhaaf deema. Edaa nama heddummeeffachuuf kadhate baanaa jechuun kanummaan reefuun tanaa uka foon fuularra hin jirre suni nama heddummeeffachuuf baay'ifachuuf kadhatu baana malee cufaa miti jechuun. وعن الزبير بن العوام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, Zubayr ilma Awwaam irraa odeeffamee Rabbi isarraa jaalatuuti. عن النبي صلى الله عليه وسلم nabi irraa odeesse. قال. قال jechuun ni jejan ergamaan. لأن يأخذ أحدكم. لأن يأخذ jechuun fudhatuudhaatu tokkoon keeysan fudhatee. حبله. حبله jechuun haadasaa fudhatee. فيأتي. فيأتي jechuun dhufuudhaa taquudhaatu. بحزمة الحطب. بحزمة الحطب, بحزمة حطب jechuun qabii qoraaniitiin jechuudha. على ظهره. فيأتي jechuun dhufuudhaatu deemma gaara dhaqee gaaraa qoraan guuree. Asirratti qonyee isaarratti guuratee fiduudhaatu jechuudha. فيدي Alaa gaarii bi'azmati haxabin jechuun qabee qoraanii, ba'aa qoraanii jechuu bakka. Hazmaa jechuun ba'aa yookiin qabee qoraanii jechuun ma fuudhee fiduutu huzumaa fi takkuma kunumaati miti. فيبيعها. Fayyabiyaa jechuun isii gurguruudhaatu. فيكف الله بها وجهه. Rabbiin isiidhaan qabuudhaatu fayakuffallaa hojii ammoo ka'e. نعم. فيكف بها وجهه. Keeysan ammoo fayakuffa bihaa jakkarumatti keessaniin beekamaaniif. Fayakuffallaahu bihaa jechuun Rabbiin isiin qabuudhaatu. وجهه. Wajaahu jechuun fuulasaa Rabbii sababaa saniin qabuudhaatu. خير له. Khayrun lahu jechuun irra isaaf caala. من أن يسأل الناس. Nama kadhachuu irra jechuun deddeemee nama kadhachuu irra kantu irra caalaa fi janammaa. أعطوه أو Haatuuhu jechuun isaa kennanuu, oo mana'uuhu jechuun yookiin isa dhoorkatanuu jechuudha. Uummanni isaa kennu sun warra haala tolullee ta'u, warra haala tollees ta'u jechuudha. Akka sanirra maal godhuutu irra jira? Gaara dhaqee qoraan cabsee duyda isaa irra baatee magaalaa geessee gurguree gatii qoraan saniitiin fuula fi namarraa qabuudhaatiitu irra caalaa nama kadhatu irra jechuudha. Maal jechuun amma dhagaa cabsuutu irra caalaa, leessiroo ta'e gaddeebi'ee kophee xaraguudhaatiitu irra caalaa jechuun magaa. Nama kadhatu irra haasuu jechuun namni isaa kennanuu oo mana'uu isa dhoorkatanuu jechuudha. فيكف بها وجهه بتجن. Eeyywa. من فلان مرة يتقبل ربي فلان. Fayakuffa bihaa jechuun qoraan saniin qabuudhaatu jechuudha. Qoraaniin qabuu odoo hin ta'in biqiimate haa jechuun deema. Gatii qoraaniitiin qabuudhaatu, wajaa'u jechuun fuulasaa kadhaarraa qabuudhaatiitu khayru lahu jechuun isaaf irra caalaa mina jasaalannaasa jee. Nama kadhatuurra santurra caala jechuun deema gaa. رواه البخاري. Hadiisa Bukaariidhaatiitu gabaase. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال. Samuraa Jundubirraa odeeffamee qaala jechuun ni jee Samuraan. قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni jee. المسألة. Almasaalatu jechuun kadhaan. حج. Haddun jechuun qorroffiidha jemma. Soduun ittiin ni karaa malachuutu ni danda'ama. Kuduuxun jechuun qorrofuudha jechuun jenna yeroo sanis jaa. Haddun jechuun mada yookiin qorroffiidha. يكت بها الرجل. Yakuttu biha rajulu jechuun tani gurbaan qorrofuun. Wajaa'u jechuun fuula isaatiin tani gurbaan qorrofu jechuudha. Qorrofuu jechuun hooquu, mocoruudha maal jettanii? Bocoruu jechuun ciruu maal jettaniin isin mocoruu bakkaasanii deemigaa. Almasaalatu jechuun kadhaan nama kadhatan sun kaduuxun jechuun mocoruudha jennigaa. يكدح بها الرجل. Yakduxu biha rajulu jechuun tani gurbaan isiidhaan isii qorrofu jechuudha. Wajaa'u jechuun tani fuulasaa mocoruu jechuuf deemna gaa deemni. إلا أن يسأل الرجل. Illaa yasaala rajulu, gurbaan yoo kadhate malee. سلطانا. Sultaanan jechuun daanyaa yookiin mootii yoo kadhate malee jechuudha. Kadhaan mootii kadhatuuf jecha wani takkallee hin tuqamtu jechuun magaa. Kuni maali? Mirga keetii, mooticha dhayitee kadhachuun mirga qabdaa. Kaniifuu ka mootii kadhatan yoo taate malee kana deemtee waa kadhachuun qorroffii yookiin mocoruu gurbaan fuula fi mocoru. Achi olin maal jennee dabarsine duraanuu? Walaysa fi wajhii muza'atu laamin jee. Kutaa foonii fuula keessaa kan hin qabne guyyaa qiyaamaa dhufa jechuudha. Akkummaan itti foon fuularraa dhabamanuu jechuun namuma qorrofaa jiru lakkuma kadhatuun foon fuula isaarraa dhabama jechuun magaa guyyaa qiyaamaa. أو في أمر لا بد منه. أو في أمر لا بد منه, takka waan irraa hafiinsi hin jirre keessatti yoo kadhate malee jechuudha. Mee waan irraa hafiinsi hin jirre jechuun maali? Jiraachuun isaa mijaa'uu dhabee jechuun kadhaadhaan maletti yooniif jiraachuun hin mijjooyne jechuun gayyaanee dubbachuu keenya waan kanaa waan akkamifaa liqiin faan irra dabartee akkasuma maasii waan nyaatu dhabee qabeenyi isaa duubaa gubatee dhabamee jechuudha. Filaansiin faan qabeenya isaa akka jirutti irraa fudhatee fixee jechuudha. رواه الترمذي صححه. في أمر لا بد منه jedhu. Mootummaan ka fedhellee ta'u, mootummaa fedhellee yoo ta'e kadhachuu mirga qabda sanii. Waan hin nyaadhu na kennii jettee dhayxee irraa fudhachuu ni dandeessa. Uummanni maal godhuu qaba? Iyyachuu ni danda'an jechuudha. Maaliif? Qabeenyi uummataa mootummaa harka waan jiruuf mootummaa irraa deemanii fudhachuu mirga qabanii jechuun jira ammaatitti. Hadiidun badala kaduuxun yaa dhugaadha. فيكف بها وجهه fuula isaatiin fuudhaatu hin qabu kam anaa qaba jechuun maali? Alqadisu jechuun madeeysuu jechuun qorrofuu, wal asaru jechuun bakka takka miidhuu jechuudha. Amma وفي رواية أبي داود والنسائي كدوح جتيا. رواية أبي داود في تنسائي كدوح مدى jechuun. وسؤال السلطان jechuun mootii kadhachuun. أن يطلب شخص jechuun namtichi barbaadu jan حقه jechuun haqasaa barbaadu من بيت مال المسلمين bakka horii muslimtoota itti wali qabamu sanirraa fudhachuudhaaf dhaqee mootii gaafachuu jechuu jan. فإنه ليس فيه jechuun isa keessa jiru من إراقة ماء الوجه bishaan fuulaa kan balleessuun hin jirtu jechuudha. Gannaquun ما في سؤال الفرد jechuudha. Akka hoggaa nama tokkodha deemee kadhateetti bishaan fuulaa balleessuun hin jirtu hin jaaga. Kaniifuu bakkeen irraa kadhatu eeysaree har'a gaafa mootii ta'ee mana mankuusaa jira jechuudha. Bakka zakaafaa fuudhaniitti wali qabanii jira. باب قسم الصدقات. Maal? Dhalaa wajji yoo liqeessee fookamii yoo beeloyte bar dhala qofa odoon ta'in maaluu nyaachuu ni dandeessa, meeshaa nyaachuu ni dandeessa, wooma feete hundaa'u nyaachuu dandeessa. Kan isa barannee jira quraana keessatti waaqati. باب قسم الصدقات. باب قسم الصدقات jechuun baaba zakaa hiruu, sadaqaa hiruudhaati. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد الخدري irraa odeeffame qaala jechuun ni jedhan abbaan قال ta'e رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni jedhe لا تحل الصدقة sadaqaan halaalii miti jaan sadaqaa fudhachuun لغني لغني jechuun dureeysaaf halaalii miti, nama qabeenya qabuuf halaalii miti. إلا لخمسة. إلا لخمسة jechuun tokko nama shaniitiif malee jechuudha. إلا لخمسة يا أخي. لخمسة jechuun nama shaniif malee halaalii miti jechuun mala. Dureeysi sadaqaa fudhachuun qabuutiin jemma. Akkaataatti fudhatu akkaataa shaniyyuu taate malee jechuun jennamma. لعامل عليها. لعامل عليها jechuun nama isii irratti hojjetu yoo taate malee jechuun magaa. Nama duraan isiidhaan marraqamee digrii isiidhaa qabaatee deemee zakaa guuru yoo ta'e malee fudhachuun halaalii miti jechuun. Ha isuma hojjetu yoo ta'e qabeenya biraallee qabaatu fudhachuu ni danda'a, kun mindaasaa fudhata. أو رجل اشتراها بماله. Yookiin gurbaa isii bitate malee, بماله jechuun horii isaatiin ka bitate malee jechuun, horii fi baaseeti warra zakaa gurgururraa deemee bitata jechuudha. أو غارم. أو غارم jechuun yookiin deeynawaadhaaf yoo taate malee, nama liqiin irra jirtu jechuudha. أو غاز في سبيل الله. أو غاز jechuun takka nama deemee duuluuf yoo taate malee, في سبيل الله jechuun karaa rabbii keessatti ka deemee duulu jan. Hamma karaa rabbiitiif deemee qabsaa'u zakuma faarraa fuudhanii itti kennanii kaniin deemee biyya adda addaa, biyya addunyaa keessa deemee qabsaa'uu ni danda'a jechuun tunigaa. Qabeenya biyyaallee qabaatu jechuun deemnamma. أو مسكين تصدق عليه. أو مسكين jechuun yookiin hiyyeessa تصدق عليه jechuun isarra sadaqatame yoo taate malee jechuun magaa. أو تصدق عليه منها. منها jechuun zakaa sanirraa, sadaqaa sanirraa miskiina irratti sadaqatame yoo taate malee je. فأهدى منها لغني. فأهدى jechuun ka erge jechuun, لغني nama dureeysaatiif erge jechuun, inni suni hadiyyaa godheeti nama dureeysaa, nama qabeenya qabuuf ka'ee sadaqaa fudhate san erge jechuudha. Amma duuba bakka tana wanni nuti dubbachuu jirru dureeysa dubbachuu jirra. Mee dureeysimma bakka tamiini sadaqaa fudhate mee bakka kana keessatti? Hadiyyaa san fudhate. Hadiyyaa san fudhateetiin jeemmagaa. Kaniifuu وفي العبارة قلب jaan bakka tana keessa waan jijjiiramuu qabu jira jechuudha. أو لغني أهدى له مسكين تصدق عليه منها jenna jechuudha. Meetii kas. أو لغني. Ahdaa lahu miskiinun tusuddiqa alayhi minhaa jenna jechuudha. Dureeysaaf malee, ahdaa lahu jechuun kan sadaqaa san isaaf erge, miskiinun miskiinni, tusuddiqa alayhi irratti sadaqatamee, minhaa jechuun sadaqaa sanirraa fuudhee hadiyyaa godhee erga jechuun magaa. Ergamaan alayhi salaatu wassalaami namni sadaqaa fudhate tokko yoo gara galee isaa kan irraa fudhatuu ture jedhan. Mee akkamitti sadaqaa immoo ifii fudhachuun halaalii miti, isaaf haraami. Akkamitti irraa fudhata? Fi sadaqaadhaa nuuf hadiyyaadhaa jee irraa fudhata jechuudha. Saniifuu hadiyyaa fi sadaqaa wal adda. Sadaqaa jechuun maal jechuudha? Gargaarsa jechuudha. Hadiyyaan ammoo maal jechuudha? Kennaa jaalala jidduu walitti uumuudhaaf walii kennan jechuudha. Namni sun isii tanarratti galata sii galchuu ni danda'a ammaasiis. Inni waan biraa sii kennee ati fuutee waan takka kennitaaf himmaasiis jechuudha. رواه أحمد وأبو داود. Quuli ganiyyin jennamma dureeysaan malee, aadaa lahu jechuun dureeysaniif kan ergee, miskiinun tusuddiqa alayhi minhaa jechuudha. Miskiinni duraan sadaqaa ifii fudhatee dureeysaaf yoo erge malee fudhachuun halaalii miti jechumma. رواه أحمد وأبو داود. Hadiisa Ahmadii fi Abbaa Daawudiitiitu erge. وابن ماجه وصححه الحاكم. Ibnu Maajahiitiitu erge. Wasaa'u Haakimu jechuun Haakim hadiisa kanaan qulqulluu jee jechuudha. وأعل بالإرسال. Wa'uilla jechuun hadiisni kun tuqamee jira, bil irsaali mursalummaadhaan tuqamee jechuudha. Mursal jechuun maal jechume? Mursal jechuun ol gahee gubbatti jiru. Ol gahee gubbachise, gubbaarraa gaccitee gadhiifame jechuudha. Maal jechuudha isa jechuun? Kaabaan jidduu baate. Kaabaa keessaa bahee jechuudha. Kaabichi hadiisaan jiru mu'allaq jechuun hoo maal jechuudha? Mu'allaq jechuun Karaa irraa. ka gubbaarraa gad deemaa dhufee jala kanatti sheekotiin keessaa dhiifamte jechuudha. Saniifuu laa mu'allaq jechuun ni rarraafame. Gubbaan fannoo jira, jala kanaan ammoo lafan gahu. Mursaloo gubbaarraa gad dhiifame jechuudha. Lafatti gadi cite, jari lamaan walii faallaadhaa jenne gaa. Ayyaadha. وعن Hadiisni reemma mursalii maal godhuu dandeenya dhiiroo? Eh? Hadiyyaa'ee ajrii guddaa tirkataa'u. Kanuma irratti waa fudhachuus danda'u. Ergamaatiitu itti ajajee jira waan kanatti jechuudha. Tahaadduu tahaabbuu je ergamaan. Hadiyyaa walii kennaa je. Tahaabbuu jechuun wal jaalattaniya. Jaalalaa jidduu teessanitti uumama jechuudha. Jannatan seentan ka amantanitti jannatan seentan ammaasiyyuu wal jaalattan malee je jechuun ergamaan. Kanaafuu wal jaalala uumuudhaaf jecha hadiyyaa walii kennuun ni jirti, sawaaba tirkatan. Hadiisa maal jaan ammoo kee? Eh? Waa hedduu haasawaa mee dhugaa waa hedduu kan haasawa jechuudha. 601 sahihun jaan kunoo hadiisni qulqulluudha. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه والحاكم وقال هذا حديث صحيح على شرط الشيخين. Ulaagaa Bukaarii Muslim irratti qulqullu. ولم يخرجاه jechuun Bukaarii fi Muslim hadiisa kanan baafne لإرسال مالك بن أنس إياه عن زيد بن أسلم. وقد صححه الشيخ الألباني. شيخ الألباني حديث kanaan qulqulluudha je'ee jangamma. عدي بن الخيار أن رجلين الله بن عدي بن الخيار أن رجلين Ayyee, dhugaadha. أن رجلين jechuun jari lamaan tokko. حدثاه. Ayyee, أتاه jechuun ergamaa. حدثاه. حدثاه jechuun isaaf ni man eenyuuf himarree? عبيد الله بن عدي. Ubeydillah ibnu Adiy ibnu Lkhiyaariif ni himan jechuudha. Jari lamaan tokko حدثاه jechuun Ubeydillah saniif ni himan. أنهما أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم isaan lamaan ergamaa Rabbiitti ni dhaynee jaaniititti himan jechuudha. يسألانه من الصدقة. Sadaqaa ergamaa gaafachuudhaaf jecha kaaneetti dhaynee jan ergamatti. يسألانه jechuun sadaqaa isa gaafachuudhaaf jecha itti dhayne jan amma. فقلب فيهما البصر. Ergamaan Rabbii قلب jechuun gara galchee jan. فيهما isaan lamaan keessatti النظر jechuun laalcha gara galche jechuudha. Kana jechuun maal jechuun? Jalarraa laaleeti hanka gubbaan laalee, gubbaarraa hanka gadii laalee, gamaa gamanattis akkasin laale jechuudha. Bakka jara kanarraa irruu barbaadu jira baramma. Fawajad. فرآهما جلدين. Faraa'umaa jechuun jara lamaan ni arke, jajjaboo ta'uudha arkee jaan ergamaayyaa. فقال: إن شئتما. Jaldiin jechuun jajjaboo ta'uu, jaldii calaa jarri jajjabu kanaa deema. فقال: إن شئتما أعطيتكما. فقال jechuun ni jedhan: إن شئتما, yoo barbaaddan jee, yoo feetan isinumaafin kennaa. ولا حظ فيها لغني. Ammoo beekaa jemma ergamaan, ولا حظ فيها jechuun sadaqaa tana keessa carraan qabu jee, carraan hin jiru, فيها sadaqaa keessatti qoonni hin jiru, فيها jee keessatti لغني jemma nama dureeysaaf. Amma jabeenyuma laalee dureeysa jeen ergamaan, maal goota reegaa? ولا لقوي مكتسب. Kunoo maati, ولا لقوي nama jabaa, مكتسب jechuun hojjechuu danda'u jechuudha. Nama jabaa deemee dalagachuu danda'uuf sadaqaa keessaa qoonni hin jiruu fi beekaa jee jechuudha. Sariifuu miskiinni nama deemee dalagachuu hin dandeenye jechuuf deeman mala algaa. Miskiinni maatis nama qabeenya hin qabne, nama humaa hin qabne jechuudha magaa. Namni jabaan deemee dalagachuu danda'u sadaqaa barbaaduun sirrii miti. Deemee kadhachuun sirriidha miti jechuuf deemama ergama. رواه أحمد وقواه أبو داود والنسائي. Abbaa Daawudii fi Nasaa'iin hadiisa kana ni jabeeysan. وعن قبيسة بن مخارق الهلالي. Qabiisaa jiin ammaati. وعن قبيصة بن مخارق jechuun Qabiisaa ilma Mukaariq irraa odeeffame. الهلالي رضي الله Alhilaali jechuun warra Hilaali, imma inni gosa isaati jechuudha. Rabbi isaarraa jaalatu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbiin jeejeen إن manaan. المسألة. إن المسألة jechuun kadhaan. لا تحل. لا تحل jechuun halaaliin godhamtu. إلا لأحد ثلاثة. إلا لأحد ثلاثة jechuun tokkoo nama sadiitiin malee deemee sadaqaa kadhachuun halaalii miti jee jechuudha. Tokkoo nama sadii yoo ta'e malee jechuun magaa. رجل تحمل حمالة. Mee tokkoon sun kami jennaan, رجل tokko gurbaadha, تحمل jechuun ka ba'ate, حمالة jechuun ba'aa dhiigaa ba'ate jechuudha. Yookiin حمالة jechuun deeyni liqii firra fuudhee jechuun. Hamaalaa gisee jenne immoo gosa lamaatiitu wal lole jenne. Gosa lamaa wal lolte tana walitti araarsuudhaaf inni jidduu tanatti maallaqa baasee, qabeenya guddaa liqii namarraa fuudhee baasee walitti araarse jedhamma. Saniini hamaalaa jenna jechuudha. رجل jechuun gurbaa, تحمل jechuun baate, حمالة jechuun liqii yookiin deeynii qabaate jechuudha. فحلت له المسألة. Isa akkasiisan deemee kadhachuun isaaf halaali. حتى يصيبها. حتى يصيبها jechuun hanqa isii harkatutti. أو ثم يمسك. يصيبها jechuun hanqa maal harkatutti jechuudha? Damiirri eessa deebi'a? يصيبها jechuun حمالات الله. Hamaalaa san hanqa harkatutti deeynii san jechuudha. ثم يمسك، ثم يمسك. ثم يمسك jechuun eeganaa if qaba wilii jechuudha. Eega deeynii san firraa galche booda ganaa if qabuu qabaa jechuudha. Maaliif? Sadaqaadhaan tun waan nama mi'ooytuuf jecha irraa deebisiin hin jettu lubbuun. ثم يمسك jechuun eeganaa if qaba eega liqii galche booda. ورجل أصابته جائفة. Tokkommaasi gurbaadha isa tuyxe, جائحة jechuun aafaanni yookiin balaan jechuudha. جائحة jechuun musiibaan guddoon. اجتاحت ماله jechuun qabeenya isaa hundeedhaan buqqaafte jechuudha. Ka hundeedhaan buqqaafte jiin mee maal jechuun? Hundeen buqqaasuu jechuun ibidduma faateetu itti bu'e, yookiin qorraatiitu ooyiruu saafaatti bu'e, yookiin bokkaan roobeetti galaanni faan fuudhee kuteen qabeenya isaa jechuudha. Yookiin maasiis akkuma jirutti filaansiin qabeenya isaa irraa fudhattee irraa saamte jechuudha. فحلت له المسألة. Higgiwatti. Waan seeraan alaa dalagee kontirbaandii qabu. Seeraan ala maaltu jabboleessoo deemtee dalagachuu biyyatee keessatti maaltu nama dhoorka? Kuni bar dhiibbaa warri qabeenya qabu miskiina irra godhu jiru malee wanni kotorbaandiif jinni wanni jaan hin jirtu bara. Wanni maan sun waan haraam hin ta'in, baala sammuu nama adoochuu hin ta'in, waan biyya teenya bu'aa hin qabne hin ta'in malee biyyatee keessatti odoo mirga qabdu. Wanni kan bar gibira dhoorkiti. Gibira dhoorkitii. Qaraxni kafalamu irraa taaksiin kafalamu. Karaa biraatiin magaalaa irra gisee dhufte rafisha waan taate warri mootummaadhaaf gibira kafalu san waan san gatii gibiraa san irra gurguru. Jara kiristaanaa irratti dhiibbaa qabdii jechuutiin. Akkasii miti bara. Duwwan warri warri meeshaa gurguddaa bitu sun qaratee حلت له المسألة. حلت له jechuun isaaf halaali, المسألة jechuun deemee kadhachuun isaaf halaalii nama saniif jechuudha. حتى يصيب قواما من عيش. Hanga harkatutti, قواما jechuun waan jiruun isaa dhaabbattuun, قواما jechuun dhaabbata, من عيش jechuun jiruudha, hanga harkatutti jechuudha. Waan jiruun isaa lafa gad dhaabbattuun hanga harkatutti deemee kadhachuu ni danda'a jechuudha namni suyyaa. ورجل أصابته فاقة. Tokko gurbaadhaa أصابته jechuun isa qabdi, فاقة jechuun hiyyumti. Akkanuma Rabbiin hiyyumatti buutee hasaare jechuudha. فاقة jechuun hiyyumti ni qotamma, fakkeenyaaf qotuus lafti isaaf ol hin deebiftu, akkasuma midhaan isaa dhaluu didan, nin daldala ja'a guyyumaan kasaaraan itti deemte jechuudha. حتى يقوم ثلاثة. حتى يقوم jechuun حتى يشهد hanqana ragaa bahutti, ثلاثة namni sadi hanqa ragaa bahutti jechuudha. ذوي الحجى. من ذوي الحجى jechuun warra aqlii qaburraa jechuun magaa. حجى jechi jiru kun aqlii jechuu. نهى isii jennuun san dhoorkitu isii waan hamtuurraa nama dhoorkitu jechuudha. من ذوي الحجى jechuun warra aqlii qaburraa namni sadi. من قومه. من قومه jechuun sanuu gosa isaa ta'uu qaba jechuun inni kuni. Maaliif gosa jeme? Gosaatiitu keessa wal beekaa jechuun jechuudha. Warri gosa isaarraa ta'e namni sadi ka aqlii qabu akkatti waa himu beeku jechuudha. Namni sadi lafaa ka'e hanqa ragaa bahutti jechuun magaa. لقد أصابت فلانا فاقة. Abaluu kana qabdee jirti, فاقة jechuun hiyyumti qabdee. فحلت له المسألة. Isa kaisan isaaf halaale المسألة deemee kadhatu waraqaa baafatee eeysaa fudhata dhiiroo. مجلس الأعلى kennaaf immoo bakki inni fudhatu eeysa. حتى يصيب قواما من عيش. Namummaa fakkeenyaaf imaama gandaa tokko nama sadi ragaatti baasee jechuudha. Inni kun akkami, namni sun nama aqlii qabu ta'uu qabu maafis. Nama kan qabne yoo ta'e waan hin jirre faa ta jirtu faa hin jirtu faa jechuun mala jechuudha. Keessa beekuu dhabuu mala namni suni. Namni beekumsa qabu namni sadi dhufee isaayyuu ragaa ba'ee deemee kadhachuu ni danda'a jechuudha, namni kun mirga qaba. Sunumaa waan katti kadhatuu qaba maafis. حتى يصيب قواما من عيش. حتى يصيب jechuun an karkatutti, قواما jechuun waan dhaabbatuun, من عيش jechuun jiruun isaa waan lafa gad dhaabbattuun hanga harkatutti kadhachuu ni danda'a jechuudha. فما سواهن من المسألة. Wanni kana malee jiru je من المسألة jechuun kanaarraa wanni kana malee jiru. يا قبيصة. يا قبيصة jejan ergamaa, يا قبيصة مخارق abbichumaatii isa odeessuun akkana jechuun jiran magaa. سحت. سحت jechuun haraami je. يأكله صاحبه. يأكل jechuun isan nyaata, صاحبه jechuun abbaan isa kana nyaatu. سحتا. سحتا jechuun haraam haala ta'ee nyaataa jechuudha. Wilii kanaa achi, sadeen kanaa achi wilii kadhaan biraa maal taate jechuun deema haraami. Namni deemee kadhatu sunilleen haraam nyaata jechuudha. Ta fuularraa foon nama fixxu sun takkasiiti jechuudha. رواه مسلم وأبو داود. Hadiisa Muslimii fi Abbaa Daawudiitiitu gabaase. وابن خزيمة وابن حبان. Amma وفي أمر لا بد منه jenne jechuu walitti waan irraa hin jirre jechuun jara sadeen kana jechuudha. Yoo wanni sadeen sun nama tokko qabatte deemee kadhachuu mirga qabaa jenneen egaa. وعن عبد المطلب بن ربيعة بن الحارث رضي الله عنه قال. Akkan dhageenye maqaa kana. عن عبد المطلب بن ربيعة. Abdul ilma Rabiyaa irraa odeeffame, قال jechuun ni jedhe. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii ni jedhan. إن الصدقة. إن الصدقة jechuun sadaqaan. لا تنبغي لأهل محمد. Warra Nabi Muhammadiif hin fakkaattu jeejanga. لا تنبغي jechuun hin fakkaattu. لآل محمد. لآل محمد jechuun maatii Nabi Muhammadiif, gosa Nabi Muhammadiif hin fakkaattu jechuudha. Bakka kanarratti immoo baaba sadaqaa keessatti kan hin fakkaattu jennu kun Banu Haashimii fi Banul Muxalibi jechuudha. Isaan kun eenyuu fi eenyu jammee, آل علي maatii Aliyyii, وآل عباس jechuun maatii Abbaas, وآل جعفر بن أبي طالب aalii Jaafar ibn Abi Xaalibii fi وآل maatiif jechuudha. Aalii eenyuuti jedhe, Hamzaan keessan jiru hin dubbanne. Aliyyi takka, Abbaas lama, Jaafar sadii, Haaris ibnu eenyuuti jedhan. Haaris jee warra Haaris jechuudha. San qofaa miti jaan ammaatiif waanuma Banu Haashimii fi Banul Muxalib taanaan jaluma naqi jechuudha. Maal godhuu keessaa guuraa ooltu. إنما هي أوساخ الناس. Innamaa jechuun zakaan tun awsaaqu naasi, xurii namaati. وفي رواية. Maaliif jennaan, xurii namaa waan taateef jarri kun qulqulluudha jechuudha. Kaniifumma qulqullumina waan qabaniif fudhachuun hin barbaachisu jee. وفي رواية. وفي رواية jechuun riwaaya biraa keessatti ni jira. وإنها لا تحل لمحمد. Isiin tun amma Nabi Muhammadiif halaaliin godhamtu. ولا لآل محمد. Maatii Nabi Muhammadiif halaaliin godhamtu. رواه مسلم. Hadiisa Muslimiitiitu gabaa. Sababiin halaaliin godhamneef maali jennaan, إنما هي أوساخ الناس jee, kunoo xurii namaatii jechuun hin barbaachisu. Amma fakkeenyaaf Abdul Muxalib Abdu Manaafee ilmaan mee qaba? Afur qabaa miti? Afur qaba. Afran san keessa Banu Haashim, Banul Muxalib, Banu Nawfal, Banu Abdishamsi jechuudha. Banu Nawfalii fi Banu Abdishamsi keeysan jiran jechuudha. Banu Haashimii fi Banul Muxalib ammoo keeysa jiran. Jarri kun lamaan bichaa wanni keeysaa qabu beef maalime? Hin dhageenye? Qureeshiif irraa baafte sani. Jarri kun hundinuu kaniifuu isaan amma sadaqaa keeysaa qoodanii qaban. Jarri sun sadaqaa fudhachuu ni danda'anii. Abadummoo Banu Haashim, Banu Muxalibin fudhatanii maalimmaa boojuu keeysaa jarri kun lamaan qoodanii qaba. Jarri lamaan ammoo Banu Abdishamsii fi Banu Noofal qoodan qabanii jan isaan boojuu keeysaa jechuudha. Maaliif, yoo lolanillee moo? Yoo lolan ni qaban. Kun ammoo bar Banu Haashim, Banu Muxalib loluu baataniis humusni kanumatti isaanii lafa kaa'amee hiramaa fi bar. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال. Jubeyri Muxiim irraa odeeffamee qaala ni je Jubeyri. مشيت أنا وعثمان بن عفان إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Affaanaan اسم الله ينصرف جان. عفان اللي Affaanaan Ramadaana, Shaabaana, Affaana, Usmaana. أحمد. Jarri kun اسم الله ينصرف walumaa galattu kisraan ittumaa seentu jechuudha. Waa lamatu jarri fataa'uma jenna malee. مشيت jechuun niin deeme. عثمان بن عفان. أنا jechuun anaa fi Usmaan ibnu Affaana. Usmaan ilma Affaan ni yaanee إلى jenna. النبي صلى الله عليه وسلم gara ergamaa Rabbii ni yaane. Hajii kun eenyumma? Jubeyr ibnu Muxiimii jaa jechuudha. فقلنا يا رسول الله. Ni jenne, yaa ergamaa Rabbii. أعطيت بني المطلب. أعطيت jechuun ni kennite, بني المطلب jechuun ilmaan Muxalibiif ni kennite jechuudha. خمس خيبر. من خمس خيبر jechuun khumusa takka shanaffaa boojuu Khaybarirraa ni kenniteef jaan. Takka shanaffaa boojuu Khaybar sanirraa ilmaan Muxalibiif ni kennitee jaan jechuudha. وتركتنا. وتركتنا jechuun nu dhiifte. ونحن وهم. ونحن jechuun nuufi وهم isaan walumaanuu. بمنزلة. بمنزلة واحدة, sadarkaa takkatti jirra jechuudha. Banil Muxalibii fi nuti sadarkaa takka jirra. Banu Haashimii wajjin sadarkaa takka jirra jaan jechuun magaa. Amma jarri kun lamaan Banu Nawfalii fi Banu Abdishamsi jechuun magosti isaanii. Jubayr ibn Muxiimii fi Usmaan ibn Affaaniis jechuudha. Hamtuu Banu Nawfalii, hamtuu Banu Abdishamsi immoo waliin hin galle imma. Mee keessan irra laali. Usmaan immoo. عثمان. Eh? عثمان بني عبد شمس. Usmaaniin Banu Abdishamsi yoo ta'u, بني عبد مناف. Eh? بني عبد مناف. Eegaa Banu Abdishamsi Banu Abdi Manaaf jechuudha. Kanaafuu inni Abdishamsii keessa jira jechuudha Usmaan. Banu Nawfaliin Jubayr ibn Muxim warra Nawfalii jechuudha yaani. Nu deebitee gaafiin. Banu Abdishamsii keessa jira jechuudha Usmaan. Usmaan Banu Abdishamsi irraayi, Jubayr ibn Muxim ammoo Banu Nawfali, ilmaan Nawfali jechuudha. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ni jedhe. إنما بنو المطلب. إنما بنو المطلب jechuun bar ilmaan Muxalibii fi je. وبنو هاشم. وبنو هاشم jechuun Banu Haashim. شيء واحد. شيء واحد jechuun wooma takka jechuudha. Ilmaan Abdumanaaf meeqa jenne meeqo? Meeqa jenne? Eh? مررت ولم أدري meeqa jenne isaan? Eh? Afur. Afran: Banu Haashim, Banu Muxalib, Banu Abdishams, Banu Nawfal. Warri zakaa fudhachuu hin dandeenye isaan kana keessaa meeqa? Lamaatu hin dandeenye. Lamaan Banu Haashimii fi Banu Muxalibiitiitu zakaa fudhachuu hin dandeenye. Maal fudhachuu danda'an malee? Boojuu, khumusa boojuudhaa irraa fudhachuu ni danda'an jechuudha. Kasimi ilmaan Abdumanaaf meeqa jenna? Xurii waan taateef. Sadaqaan waan xurii taateef xurii nuu fudhata du. وعن ابي رافع رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم شريفانو شريفان ilmaan شريفان maal islaame? Shariifaa namni beeku hin jiru gosa shariifaa jedhama. Biyya teenya. Ansiistariin isaanii rasuula galtii. Warruma gaafa duraatu isliminnaa biyya naquuf dhufe jechuudha. Ilmaan Husseenfaa jedhanii ni barinuma. Maal? Ilmaan jabarti. رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أبارا في راودي فمير كما ربي بعث رجلا على الصدقة. بعث يچوني ارگني گودي چتا كايس بعث يچوني گودي نشومي رجلا غربا توكو على الصدقة يچون زكاة غورو رتني گودي من بني مخزوم. من بني مخزوم يچون صدقة ور بني مخزوم يچودا ديمي بني مخزوم را زكاة غوري جئني تي ارگمان گودي يچودا. فقال لأبي رافع نجي ما قربان سل لأبي رافع أبا رافع نجي أبي رافع نجي قربان أصحابني أبو إصحابني يجون وجديمي صاحب يا صاحب وانت صاحبني جنة يجونا فإنك تصيب نوجدين فإنك تصيب يجون أتيس نركتا منها يجون صدقاء سنرى أتيس نركتا نوجديمي جي فإنك يجون أتي تصيبني أركتا ينوجديمته من آية صدقاء سني راني كتصيفين كنا جئني يجودا. فقال يجون نجابي رافي لا لكن ديمو حتى آتي النبي صلى الله عليه وسلم كان كما ربي تدكي فأسأله إذا سوجن ديمو فأتاه يجون إرجما دكي فسأله إرجما غافة ما بارافيغا فقال يجون نجين إرجمان مولى القوم من أنفسهم مولى القوم يجون أتكمان أمة تقو جمغا bilisoomfamaan ummanni tokko bilisoomse minhum jechuun isaanumarraahi jechuudha. Min anfusihim jechuun isaanumarraahi. Saniifummaa yoo Bani Haashim si bilisoomse ati Bani Haashimarraahi je. Yoo Bani Muxalib si bilisoomse ati fiifuu Bani Muxalibirraahi jechuudha. Saniifuu ati imma bilisoomfamaa keenya. وإنا لا تحل لنا الصدقة. صدقان نتي نوف حلالي متي جه إرجمان. رواه أحمد والثلاثة. حديث أحمد في جرى سديني تيتو أوديس. وابن خزيمة وابن حبان. ابن خزيمة في ابن حبان تيتو أوديس. ما مالي في دياسي حديث كنما. مالي بس كيف دبري أمني تقبل تومسه. أكم أمة سنيتي جتشورا. سنيفو يو إنسان صدقة فرشون حلال سين. إسافي حلالي متي جتشورا. Yoo isaaniif ammoo halaal ta'e halaalii jechuun deema jechuun magaa. Kanaafuu wanni asitti fideef maali? Gabroonni Banu Haashim, gabroonni akkasuma Banul Muxalib bilisoomsan isaanumarraa lakkaawamanii sadaqaa fudhachuun qabanii jechuun wanni deemuuf. وعن سالم بن عبد الله بن عمر. Abaa Raafiin kun amma gabricha bilisoomee jechuuf deema gaa. Banu Haashimiitiitu bilisoomsa isa. Ataqamaa ergamaa Rabbiituun innummaanuu. كونوا أتقما إرجما بلسوم سيجورا. وعن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي كان يكون يعطي خنو عمر يكون عمر المخطاب خنو العطاء يكون خناني خنافي فيقول يكون جاجان عمر أعطني أفقر مني يكون خناتنا خني أفقر مني يكون من الرتي هاجمو خني يكون أفقر مني يجون من الرقبات كني. فيقول. Fayaquulu jechuun ni jaa ergamaan. خذه. Khuzuu jechuun fudhadhu yaa Umar jaani jaan. فتموله. Fatamawwaluu jechuun isa kana dhuunfaa kee godhadhu jechuudha. Fatamawwaluu jechuun maal godhadhu? Qabeenya godhadhu. Fudhadhuuti fatamawwaluu jechuun qabeenya godhadhu. أو تصدق به. Oo tasaddaqni yoo feete immoo kennadhu, nama biraatti sadaqadhu jechuudha. وما جاءك من هذا Wamaa المال. jaa'aka jechuun waan sitti dhufe jee. من هذا المال. Min haazal maal jechuun qabeenya kanarraa wilii waan si dhufe, horiirraa waan si dhufe. وأنت غير مشرك. وأنت غير مشرف jechuun haala isiidhaaf mumullataan ta'iniin jechuudha. Mumullataa jechuun anaa kennan jettee bakka kennaa kennan san waan ati hin deddeeminiin. ولا سائل خجيل بانا. Kajeeluu jechuun وأنت غير مشرف jechuun haala ati hin kajeeliniin, haala ati olii xatteetti hin mul'atiniin jechuudha. ولا سائل. ولا سائل jechuun haala ati hin kadhatiniin waan sii kenname horiirraa walumaafuu. فخذه. فخذه jechuun fudhadhu. وما لا. وما لا jechuun waan ammoo akkasitti akkanatti sitti hin dhufin. فلا تتبعه. فلا نفسك. تتبعه نفسك jechuun lubbuu tee jalan oofin jechuudha. Lubbuu tee jalan oofin. Saniifuu maal jechuuf deema? Sharxii lamaan kanaan fudhachuu ni dandeessaa jechuudha. Sharxiin lamaan kan inni dhaqee dirree ittiin babahin, inni aanaa kennanii jee olii xatee anis kun asumaan jira bargaa waan hin jiinin jechuma. Akkasuma ammaasis odoo naafis kennaa gaa jee kan hin gaafatin akkanuma yoo sii kennan fudhadhu. وما لا waan akkanan ta'in ammoo lubbuu tee jalan oofinii. Kaniifumma namnummaan duree isaatu fudhachuu ni danda'a yoo akkana kennaniif jechuuf deema gaa.